Guddina Gujii Bahaa magaalaa Adoolaa Waayyuu keessatti argamna. Yaa Rabbi, biyya teenya biyya nagaa nuu taasisi. Yaa Rabbi, nuu taasisi. Rabbiin nu Bakki nuti jirru kun amantii Islaamaa sana hin beeytullee hedduu. Jettee deemtu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi, nu taasisi. Yaa Rabbi, xiqqoo tana warra ko'urraa baasee keessa salaatu yaa Rabbi nu taasisi. Warra tana keessa dhaabbatee guddoo sana abdateetti dabru yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi, anniin hin beeyne si malee dureessan deeyne. Arjaa koo, anniin hin beeyne si malee dureessan deeyne. Harka kee malee, Rabbi koo, biroo koon hin eeyne. Ulaatee duraanan kaasinaa jaatu. Yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi nu taasisi. Keessummaa teenya karaa nagaa dhuftee tagaltu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi, ko'uu himan ta'asiitii fi ta'achiitis nuti ta'asii jarree himna. Jabaa heelaa fi guwaa si qaba. Nuti heelaa fi guwaallee hin qabnu, si qabna. Hin dhibini, nurraa qabi waan nu Ko'uu waa hedduu qabnaa. Haaliqa sammuutti. Yaa Rabbi, yaada san hunda nuu guuti. Yaa Rabbi, yaada san hunda nuu guuti. Yaa Rabbi, ta gadiitiif ta oliitiis. Yaa Rabbi, ta dhokattee fi ta mul'atte. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Islaamaa, har'aan tana akkuma arkaa jirtan kun viidiyoolee biraa keessatti illee daawwattan, ummanni keenya ijoolleen amma asitti agartan tun, ijoolleen Qura'aana harkaan ol qabattee dhaabbattu tun, ijoollee Islaamaati. Lafti amma jirru tun lafa Gujiidhaa, guddina Gujii Bahaa magaalaa Adoolaa Waayyuu keessatti argamna. Uummata keenya ka Harargee irraa buqqe'ee irra guddaan ijoollee as jirtuu tun ijoollee sani jireenyaan if dandayan, waa hundaanuu if dandayanii qubatanii akka bareeda jiranii. Nuti ammoo bakka garii gartee dachii tana gaafa Shee Amiinitti waywaatanii miseensi gaaddisa Islaamaa, warri gaaddisa Islaamaa hoogganuu fi hawaasni gaaddisa Islaamaa, gareen sadaqatul jaariyaa lafa tana gaafa san fuutee fi har'a nuti san daawwachuudhaa dhufne. Achumaanuu Gujii ni beeytan, Gujiin gurra isin guutuudha. Lafa tana keessa dhaabbanneetuma isin garsiisuun nuuf akka ergaa bareedduutitti ilaalla. Akka dhaamsaa waa takka dubbachuu baannee Guji jirra kunoo jenneetuma asuma keessa dhaabbanneetuma yoo deemne waan jechuu feene akkattuu beeytan jechuudha. Waan ijarraa wal beekani waan taate jecha. Islaamummaadha wanni nuti wal dhaalchifnu. Nabi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkana ja'a hoggaanii fi seenaa keessatti waan godhuu qabnu gizee nuu himu jechuudha. Hoggaanii fi Yaaquubitti duura duuti dhufte. إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. Ilmaan kiyya laal, hoggaa khaatimaa dhumaa san wanni inni dhaammate maali? Diini. Maal na boodaa gabbartan joolle? Way Rabbi dhabdanii adaabatti ijoolleen tiyya halaakamti jechuu sodaate Nabi Yaaqub. Way na boodaa rakkoon uumamti, rakkoon diin. Wanni isaan irraa gaafatama, wanni isaan jaalatan diini waan taate. إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. Ijoollee sirri leenjise waan taateef irgixanyaa ta'uu fedhe. Akkanumatti gartee sartifikeeta chaabbaatti dhawachuu fedhe. ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Waa takkan sodaatin, abbaa keenya, si boodaa Rabbi malee, Rabbi warri nu duraa gabbaruu ture san ka ati gaafa jirtu nu qabsiifte san, nutilleen arraan tana ilmaan kana waan san akka abbaa cinatti, abbaatu ilmotti aana, haadhatu ilmotti aana, ustaadaatu itti aana, warri halaalaatilleen nutilleen hanga keenyaan akkasitti hamileef bira dhufnee bira as jirra. Sheekan as jiru kanaaf, hawaasa as jiru kanaaf hamilee ta'uuf jecha jechuudha. Warri gaaddisaa galatoomaan isiniin jechuu fedha gamanumaan. Warri gaaddisa Islaamaa, warri lafa tana fuutan galatooma. Ammallee sagaleen isaanii akka reefu isin dhageessan san lallabachaa jiran. Namni Rabbi dandeettii itti kenne gamana quba qabaadhaa. Tana qofa odoo hin taane Guji guutuu kara Qur'aanaatiin harka baasuu feena. Waan lallaba Harargee keessan lallabne, Arsii keessan lallabne, Baalee keessan lallabne, hagandi guutuun Islaamaa. Namni hooma kalee jee irra olii deddeebi'u kanumatti. Kasaba wanni tun maal hin jenne, namni hundi waa hunda gurraa qabu fixee namu. Haati kunis ni gorsa jee gisee kee bakka tana sirreeffadhuun tokko wal dhaabe, namni. Hundi bilcheeffatee waan jiru jecha. Warri takkaa shahaadaan dhagayni lafa tana keessa jira. Warra takkaa Rabbiin beeyneetu ka Rabbi irraa isin gaafachuu taa'u. Warra ummata qalbiin laafummaas. Oromoo jaan tun takkuma hundinuu qalbii laafti wallahi. Ummata koottuu dhagayu nuutu arke. Dhufnee ani hedduun keessa deeme, asiin bakka islaamii tokko jiru hunda dheyne. Gaaf tokko naaf Injiinar Abdurrahmaan Hussein makiinaa isaanii fudhanne. Qalbiin akka itti deemnu wallaalle, kotaa ummataa jedhanii nu qabanii. Nin deema jechuun si dhibdi, nin taa'a jechuun illee si dhibdi. Kanaaf itti karoorfachuu feena lafa tana nu quba qabaadhaa, wal quba haa qabaannu, wanni achi baaftan caalaa jechuudha. Taasif baaftanii turre gatii qaba. Islaamummaa tursiisuun achittis fardiidha. Ammoo miseensa islaamaa heddummeeffachuudha wanni asirratti dalage. Nama islaamummaan biran gahin biraan gayu hujiirraa tarra caaltu waan taate Rabbiitu hujii caaltuu godhe nama waan tana dalagu. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا قال إنني من المسلمين. Eenyutu irra caala? Jechi bareedaan ka Rabbiin nama yaamuudha oli kamtu jiraa jaa Rabbiin. Hujii bareedduu Rabbiin nabiyyootaa file tana. Ta namni jaalate dhufee itti if qacaru tana. Ani gama kiyyaan itti if qacare, dalagaa tiyya je'ee qabadhe, atis gama keetiin waan dandeessuun itti hirmaadhu, da'waa irraa immoo tarraa olii islaameessu. Nama islaamummaa keessa jiru salaataa irratti jabeessuu fi kunis akkuma jiru tahee, ammoo irra caaltuun miseensa haaraya fiddee islaama kana ummata Muhammad ka silaa risaalaa Muhammad owwaate san, ka odoo fedhuu bira dhaquu dhabne san, akkasiisan insha Allah haa dirmannuu fi afeerraa tana haa goonuu fi isin jechuu barbaada. Gabaabdutti kunoo Guji jirra, ummata keenya haa yeroo gabaabduu dura adda deemne kana wajjin jechuudha. Mee anaa fi Ustaaz Umar Ismaa'il waliin taaneeti as dhufne. Asumarraahi manguddoo biyyaatirraahis nutilleen akka gaa nama guyyaa hedduu dhufetti viidiyoo hedduu waraabuu jirra. Viidiyoolee tana hunda keessaa takka ta nama fayyaddu keessaan dhabamtu jenneeti. Ustaaz Abdallah, kottaa isinilleen. Ustaaz Umar Ismaa'il, kotta. Asuma dhaabbadhaa, ijoollee tana keessatti ijoollee amaanaa tana jechuudha. Waan jechuu qabdan nu jaa inshaallah. Afaaniinis erga jenne amannee qalbii keessaatti, amannee qalbii keessaatti, qulfiifaantu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baga isin keessatti argamne. Ani hoggaa Ustaaz Najjaas reefu waan Yaaqoob ilmaan isaatitti dhaammate waan na dhagayame, wanni takka takka amma keessaafuu bakki nuti jirru kun amantii islaamaa sana hin beeytullee hedduu amma barsiisaa jiran, garuu islaamummaa sanaan dubbachuu fedha jechuun islaamummaan diinul anbiyaa'i jamii'an jan, anbiyaa aadamirraa kaasee hanga ilaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haga ilaa as dhuftutti amantiin abbootii teenyaa tayyaan san if ta'uu hajaan san islaamummaa ta'uudha. Namni aadamirraa hin uumame jee bani aadam ta'e hundi diin abbaa keetii kami jaanii yoo gaafatan, huwa al-islaam, islaamummaadha dur. Baga Rabbiin subhaanahu wa ta'ala amantii abbaa keenyaa achirraa dhaalaa ilaa asiitiin Rabbi nu hafe. كل مولود يولد على الفطرة jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni hundi gizee dhalatu islaamummaa irra dhalata jee. فأبواه يهودانه أو يمجسانه أو ينصرانه. Haadhaa fi abbaatiitu yookaan Yahudaa godhe, yookaan Nasaaraa godhe, yookaan Majuusaa godhe, yookaan Waaqeffataa godhe jedhu. Haadhuma abbaa balaa sanatti dhala malee aslii gadaamisa isaanii keessa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala islaamummaa malee ilma banii Aadam takka keessatti hin uumne duba Rabbiin. Gadaameessi banii Aadam islaamummaa ba'ateeti islaamummaa dehe. Eega gabbu'ee namni karaa fedhe oofe duuba. Kanaaf amantii abbootii teenyaa san irratti hawaasa keenya hunda Rabbi as nu haa deebisu. Amiin. Amantii ragaa takka Rabbi biraan qabne qabatanii hawaasni keenya akka fuula Rabbii deebanii ibiddan seenne. Inna diina inda Allahi al-Islaam. Diin jechuun Rabbi biratti Islaamummaadha. Ta ragaa qabdu, ta Rabbi bira fudhatama qabdu beekamtuun Islaamummaadha duuba. Hawaasa keenya ka afaan kana dubbatu hunda karaa amantii abbootii isaanii Rabbi nu haa deebisu. Amiin. Rabbi nu haa deebisu. Amiin. Nuu kana dawaa isaanii Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra karaa gartee achitti as yaammatee akka Yaaqoob ilmaan dhaammate san warra akkasitti itti dhaammatu Rabbi nu haa taasisu. Amiin. Ammoo amma miila kana abbaan keenya reefu masgiida keessatti waan dubbate haajaa qabnaa musaafiraan nu keessa jira. Roobaan nurraa qaqallate rooba haa kadhannu jee duuba. Musaafira kana yoo akii nama Rabbi irraa dhagaye jechuudha. Waan du'aayin itti namaa qeebalamtuun keessaa musaafira ta'uudha. Musaafira Rabbiin kadhaarraa qeebalaa jedhan. Nullee musaafira dhugaa san Rabbi godhee rooba Rabbi nu haa buusu. Amiin. Rooba Rabbi nu haa buusu. Amiin. Garuu waan na ajaa'ibsiise keessa haga karaa kana deemnu nuti lafa magariisa malee waan takka hin agarre. Biyya teenyatti immoo mukni goggogee jira. Karaa gadii san jechuudha. Karaa ba'aa kana mukni goggogee jira. Roobni dhabamee jira duuba. Isiniifis isaan ka dhugaan dhabe sanis Rabbi hundaa'uu rooba nu haa buusu. Yeroon ammatti haajamne roobatti haajaadha. Yeroon ammaan tanaa namni akkiyyaan qotee bulaan biyya teenya namni baatii 2 maraanne baatii 12 maraata jedhan. Baatii lamaan shanyii namni buufatu san namni maraatee gartee qaceellootti hin dalaganne. Shanyii soggas barbaachisa, qotuu soggas barbaachisa, dalaguu soggas barbaachisa, roobni illee soggas barbaachisa duuba. Kanaaf namni baatii lamaan sana hin maraanne baatii 12 guutuu maraataa jiran. Baatii lamaan maraatuu san keessa midhaan nu harka qabamee roobni dhabame. Rabbi rooba nu haa buusu. Amiin. Rabbi rooba nu haa roobsu. Amiin. Rabbi rooba nu haa roobsu. Amiin. Dandeessisaatiin Rabbi rooba nu haa roobsu. Amiin. Waanuma as dhufne waan islaamaati jechuun obboleeyyan islaamaan lafa tana jira. Lafa namni islaamaa bite tokkootu as jira jennee ziyaaraa dhufne. Imaluma nuti baane kana xiqqeenya isaa laalee nurraan tuffatini Rabbiin kanuma barakaatti godhee kadhaa teenya nu haa qeebalu. Amiin. Rabbi kadhaa teenya nu haa qeebalu. Amiin. Rahmata isaatiin Rabbi nu haa furu. Amiin. Rahmata isaatiin Rabbi nu haa furu. Amiin. Rahmata isaatiin Rabbi nu haa furu. Amiin. Dachii tanallee waan isin feetan san fooqii bareedduu ta masgiida, markaza, madrasaa qabdu. Rabbiin nu haa godhu. Amiin. Ta waa hunda guuttatte Rabbi nu haa godhu. Amiin. Ijoollee tanaas Rabbi diin nu haa barsiisu. Amiin. Ijoollee tanaas Rabbi diin nu haa barsiisu. Amiin. Warra gartee diin baratee karaa diinirra nama yaamu waan Rabbii nama barsiisu Rabbi nu haa taasisu. Amiin. Ijoollee tana gartee miskiinummaan Rabbi isiin rakkin. Amiin. Abbootii isaanii miskiinummaan Rabbi hin rakkin. Amiin. Waa dhabaan mataa isaanii gartee wal hin dhoorkin. Amiin. Waa harkataan wal jaalalaan wal qabaachuudhaan ta gartee biyya guutuu fayyaddu Rabbi haa taasisu. Amiin. Ta biyya guutuu fayyaddu Rabbi haa taasisu. Amiin. Rabbi haa taasisu. Amiin. Rabbi haa taasisu. Amiin. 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 Subhaana rabbika. Rabbil izzati. Godhi godhi du'aa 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 rooba. Ergaa yeroo As qofaa mi gadillee ergi yaa sheekh. Rabbi nu haa roob. Amiin. Ya Rabbi ya Allah. Ya Rabbi ya Allah. Amiin. Amma Rabbi nu haa roob. Amiin. Amma Rabbi nu haa roob. Amiin. Sheekh Umar illee kunoo nagaa nu kaanii alhamdulillahi Rabbi nu haa tursiisu. Amiin. Sheekh Najjaash illee akkasuma waliin keessummaan teenya nagahaan tanu dhufte tun nagahaan nu haa galtu. Amiin. Ya Rabbi ya Allah. Amiin. Ya Rabbi ya Allah. Amiin. Asumaan ergaan teenyaas nu geesse jennaan asumaan dhaamsa dabarsinaa. Sheekh Amiin tanuu ergellee nu geesse. Amiin. Asumaan akkasitti isin hunda Rabbi waliin umrii nu haa dheeressu. Amiin. Ya Rabbi ya Allah. Amiin. Ya Rabbi diin keenya ol nuu qabi. Amiin. Ya Rabbi ya Allah. Amiin. Ya Rabbi ya Allah. Amiin. Ya Rabbi ya Allah. Amiin. Ya Rabbi nu milkeessi. Amiin. Ya Rabbi ya Allah. Amiin. Islaama keenya bikka jiru hunda ya Rabbi umrii nuu dheeressi. Amiin. Ya Rabbi ya Allah. Amiin. Gufuu gufaata ya Rabbi irraa nuu qabi. Amiin. Ya Rabbi ya Allah. Amiin. Ya Rabbi ya Allah. Amiin. Ya Rabbi nuu roobi. Amiin. Ya Rabbi biyya hunda roobi. Amiin. Ya Rabbi ya Allah. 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 Amiin. Allahumma salli. Allahumma salli ala Muhammad sallallahu Ergaa haftee? Deero rooba san asoofaame nuufis beekatu. Inni ergama na erga. Een erga. Roobni jiru jiyyaa. Ishi. Teessuma teenya dhaabbata keenya ka Rabbiin quba qabu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi tokkummaa teenya gad nuu dhaabi. Yaa Rabbi Islaama maqaatiin ka sobaatiin Islaama dhugaa yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi Islaamummaa gartee haphii tana gaata bakka dhaabbattee magartee gaa biyya jijjiirte yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi keessummaa teenya tafaanti qabbanaa tafaanti barakaa yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi ta dheebuun tun gartee irraa baatuun taka'uun diin irraa baatu yaa Rabbi nuu taasisi. Yaa Rabbi nuu taasisi. Ko'uu waa hedduu qabnaa ta yaadaatti sammuutti. Yaa Rabbi yaada san hunda nuu guuti. Yaa Rabbi yaada san hunda nuu guuti. Yaa Rabbi ta gadiitiif ta oliitiis. Yaa Rabbi ta dhokattee fi ta mul'attees. Yaa Rabbi dheebotaa keenya dheebuu nuu baasi. Yaa Rabbi dheebuun ta rahmataa qofaa miti dheebuu diinii fi ta dandeettiis yaa Rabbi nu baasi. Yaa Rabbi nu baasi. Yaa Rabbi gartee gaa rakkoo tana dachii dirree tana gartee gaa jaarmaa nu jijjiiri. Yaa Rabbi irra nu garsiisi. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Yaa Rabbi abbootii barsiiftus barumsa irratti murattee barsiiftu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi islaaminaa maqaatii mita hojii hiikattee gartee salaataa fi barumsaas waliin qabattee misoomaas walii hidhattee deemtu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi xiqqoo tana warra ko'urraa baasee keessa salaatu yaa Rabbi nu taasisi. Warra tana keessa dhaabbatee guddoo sana abdatee itti dabru yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi nu taasisi. Keessummaa teenya karaa nagaa dhuftee tagaltu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi ko'uu himan ta asiitti fi ta achiitis. Nuti ta asii garree himna. Ta tana caaltu himani. Yaa Rabbi ati sif fageenya hin qabdu yaa Rabbi rahmataan dheebuu nu baasi. Yaa Rabbi dheebuu nu baasi. Yaa Rabbi guyyuma kanatti wal geessu yaa Rabbi rahmata nuu kenni. Yaa Rabbi nuu kenni. Yaa Rabbi dheebuu nu baasi. Yaa Rabbi dheebuu diini fi ta diinagdee yaa Rabbi nu baasi. Yaa Rabbi ta rahmataati fi ta qalbiitti yaa Rabbi nu roobi. Yaa Rabbi nu baasi. Yaa Rabbi nu baasi. Yaa Rabbi keessummaa teenya ta barakaataa diinagdee yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi ta wanni dhokattee mul'attu ta wanni baddeen bareedduun ka badiin irraa cittuun ka nageenyi gad dhaabbatu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi nagaa kanaa waa hunda duursa. Yaa Rabbi nagaa irra nu dhaabi. Yaa Rabbi biyya teenya biyya nagaa nu taasisi. Yaa Rabbi nu taasisi. Rabbiin nu taasisa. Allahumma alim. Akkam? Tara takaanaa du'aa godha. Yaa Rabbi ni dandeessaati. Gaaddisa Islaamaa san hunda yaa Rabbi gaaddisa dhugaa san yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi gaaddisa san gaaddisa dhugaa yaa Rabbi nu taasisi. Gaaddisa isaaniitu yaa Rabbi gaaddisa dhugaa nu taasisi. Yaa Rabbi lafa tana nu garsiisanii nama fooqillee nu garsiisu yaa Rabbi nu taasisi. Lafa tana akka Rabbi tanii nu garsiisanii nama fooqillee nu garsiisu yaa Rabbi nu taasisi. Wajjumaan taanee yaa Rabbi nu taasisi. Nullee yaa Rabbi keessa buusi. Yaa Rabbi nullee wajjumaan taasisi. Yaa Rabbi gaaddisa san wajjin nu oofi nutis. Yaa Rabbi gaaddisa san ni dandeessa gaaddisa uumif. Yaa Rabbi ni dandeessa milkeessi. Rabbi umrii isaan haa dheeressu. Rabbi bakkaan isaan haa gahu. Ta isaan karoorfatanillee ta isaan yaadanillee hunda Rabbi galmaan haa gahu. Akkuma isaan yaadanitti hunda Rabbi galmaan haa gahu. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillah, alhamdulillah. Jaallan. Allah yaa jabaa heelaa fi quwaa si qaba. Nuti heelaa fi quwaallee hin qabnu si qabna. Hin dibinii nurraa qabi waan nu dhibaa. Allah yaa jabaa heelaa fi quwaa si qaba. Nuti heelaa fi quwaallee hin qabnu si qabna. Hin dhibinii nurraa qabi waan nu dhibaa. Khaaliqa samii torbanii fi kan dacheedha. Uumaa bareechee laalimee badiicummaadha. Akka waan namaa hanqinan gartuu qobbaadha. Asiin sirreessaa hin jettu duraan guutuudha. Laalimee samii irraa himimee hanquudha. Ijji tee xiqqoon gad deebiti qaanfachaadha. Tanaaf gabbarra isaaf goona ibaadaadha. Ifiif gabbarre gamana yaamnaa khalqiidha. Allah yaa jabaa heelaa fi quwaa si qaba. Nuti heelaa fi quwaallee hin qabnu si qabna. Hin dhibini nurraa qabi waan nu dhibaa. Yaa Rabbi anniin hin beeyne si malee dureessan deeyne. Arjaa koo anniin hin beeyne si malee dureessan deeyne. Harka kee malee Rabbi koo kabira akkaan hin eeyne. Hulaa tee duraa nan kaasin hajaa too osoo nan baa. Yaa Rabbi anniin hin beeyne si malee tureessan deeyne. Arjaa koo anniin hin beeyne si malee tureessan deeyne. Harka kee malee Rabbii koo ka biraa akkaan hin eeyne. Hulaa tee duraa nan kaasin hajaa too osoo nan baa. Jiruun qadaraan quraanaa tokko arkaana imaana. Galmee dur Rabbiin galmeessee saniitu deema si faana. Tattaaffii sababaaf goonaa rakkoo Rabbiitu wal'aana. Hin dhiphaatu hin rakkaatu mu'minni jireenya boona. Harkannu hamdii deebifnaa yoo dhabne sabriidha goona. Ni taati duraa ni beeyna bubbullee jiru qaraana. Ni taati duraa ni beeyna wal garraani nu bayaana. Yaa Rabbi anniin hin beeyne si malee dureessan deeyne. Arjaa koo anniin hin beeyne si malee dureessan deeyne. Harka kee malee Rabbii koo ko biroo koon hin eeyne. Hulaa tee duraa nan kaasin hajaatu osoo nan baa. Kanaan goolabna wal harkaa teenyaa. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuh.